Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota Seenaa Oorootu, akkam jirtan? Fayyaa nagee qabdanii? Alhamdulillah rabbil alamin. Rabbiin asii waliin nu ga'een isiniin jaa. Arra maal qabattee dhufte jechuu keessan oolumo, wanni ni qabadhe dhufe seenaa ajaa'ibaa tanatti addas isin jettu, ta barnoota guddaa qabdu agartee miti. Yoo waan kanarraa barnoota hin fudhanne, narraa dhiisii isin jaa. Barnootuma inni qabu bara yaa subhaanallah ittaan siin jaa. Akkasiiti na wajjin turtii gaariin isiniin jaa. Viidiyoo kana illaaduma akka na wajjin fixattan kabajaaniin isin gaafadhaan isiniin jaa. Akkasii asumaanillee warri agartee miti maatii kiyyan ta'in, asumaan ol dabaraa maatii kiyya tahan isiniin jaa. Manni mana keessanii, wanni nyaattan, wanni dhuydan keessa keessanii, ol dabaraan isiniin jaa. Akkasii na wajjin turtii gaarii. Akkuma agartan qabbanti nu bira jirti waan jettu garuu alhamdulillah akkasiin isin jaa. Na wajjin turtii gaarii. Viidiyoo tana na wajjin fixachuuf isin jaa. Viidiyoo ajaa'ibaa kanaan isin jaa. Seenaa laal karaa kiyyaanii mukaa laal karaa kiyyaan akka bareedattiin isin himaan isin jaa. Seenaa das nama jettu tana. Saniifuu yoo isinitti toltes koomantii jala naa katabaa, yoo isinitti tole like godhaa, share godhaa, akka namoota irraa faayidaa'uun isiniin jaa. Na wajjin turtii gaarii. Akkasii seenaan namticha tokko kalluuna guuree gurguru jechuun bahara irraa kalluuna guura. Kalluuna guuree gurguraa agartee, yoo dhumees itti deebi'ee guuree gurguraa jechuun. Mana isaa keessa ammoo wooma agartee magaalaa irraa gizee gurguru irraa hafuu fi akkasitti mana galchee nyaata itti godhatanii jechuun. Akkasitti guyya takka hafe san fidee manatti osoo jaartii isaa dhiqu jirtu maal keessaa agarte? Lu'lu'a keessaa agarte. Lu'lu'a jechuun callee bahar keessaa jechuun, tayaanii qaalii hin argamne jechuun. San agaree jechuun jaartiin agartee jechuun. Gizee jaartiin agartee miti gammaddee rifattee, ammas gammachuu firfaatu waan akkasii san gizee agarte haamee yaadii haatu. Akkasii yaa jaarsi kiyya, jaarsi kiyya, ilaali jettee waan hin arge. Lu'lu'a ajaa'iba kan ammaan tana maqaa isii lu'lu'a jaaniin beektee, afaan Oromootti hin beeku. Calleetti hin beeka kaayanii, isin yoo beektan koomentii jala naa katabaa. Callee tana akkasitti agartee haa itti himte jechuudha. Gammadee inninis akkasi fuudhee eessa geesse? Namticha wanni lo'oloo akkana kana gurguru, wanni mahallii xiqqaa tokko qabu jechuudha. Akkasi gisee bira dhaqee namticha agareetu tun qaaliidhaa jeen, bituu hin danda'uti. Isaaniifuu ka mahallii guddaa akkanaa qabu san bira dhaqee jeen magaalaa tana keessa. Akkasi deemee gisee bira dhaqee namtichi sanis huu tun qaaliidha jeen, haalaan qaaliidha, saniifuu bituu hin danda'u, saniifuu bulchaa biyya tanaa, wanni mootummaa biyya kanaa bira dhaqee achi geessii jeen. Akkasitti gisee bira dhaqee jechuu wanni boodigaardiin hulaa dura dhaabbatee eegu jira. Akkasitti ol dabarsanii jechuu arkee mootummaan san gammadee, wanti tun qaaliidha, haalaan waan an barbaadu jiru jeen, saniifuu waan inni qiimaa kana jeekanii si himuu danda'u hin jiru, saniifuu kaznaa dhuunfaa kiyyaa san ol seeniitii za'aa 6 guutuu waan fete keessaa fudhadhu jeen. Gizee san namtichi jeen, za'aan 6 waan guddoodha kaa jeen, za'uma 2 yoo goote yoo jeen, lakkii za'a 2 godhu, waan kanaa qaaliidha, saniifuu hangana jee kaasee waan isii kennuu hin dandeenye jecha za'aan 2 sitti xiqqaata, saniifuu za'aa 6 fudhadhu jeen kaa. Za'aa 6 fudhadhuti seeni waan fete keessaa fudhadhu gabbii jeen kaa. Gizee ol naqan keessa kaa maal jetta kaa. Dahabaa dahabaa, maallaqaa maallaqaa jechiin barkaa. Yaa subhaanallah ittaan siin jaa. Nyaanni hoo, dhugaatiin hoo, tajachii tana guutte. Sireen hirriibaatis ni jirti achiimas. Gorfaan tun bikka sadiitti adda muramtee jirti. Kaznaa maallaqa kana nyaata dhugaatii bikka hirriibatti rafan. Namtichi gisee keessa ol seena kaa dachiin marteen kaayanii kamiin fudhadhaa, kamiin dhiisaa, maaliin dura godhaa, maaliin dhiisaa, ajaa'ibatti taatee kaa. Lubbuu isaatiin mari'ate gisee san jee maaliin dura godhuu qaba. Sanii lubbuu isaatiin maal jedhee beektaa? Nyaata kana dura nyaadheetiin akkaan kaa agartee humna hidaadhee waan kana hunda guuruu danda'u, saniifuu qonqoo tana nyaachuun qaba ifiin jee. Akkasitti deemee bika qonqoo san dhaqee nyaatee dhugee quufee sa'a 2 guutuurra taa'ee jechuudha. Akkasitti gisee as deebi'uu isaa karaa bikka maallaqaa as deebi'uu jiru bikka hirriibaa kana agaree siree ajaa'ibaa tana. Gisee san jee yoon xiqqoo rafee ofirraa eega. Yaanii kaza'aa dila tanaan qaba, xiqqoo rafeetiin hafuura fudhadhee akka humni naa ida'amtu maallaqa dila kana guuruu danda'u jedhii fi dahaba dila kana. Lubbuu isaati beekte. Hayyee jeetuma kaachi deemee hirriibatti qaba kaa. Isaa hirriiba haa quufee agartee miti. Uummanni boodigaardii lameen qabqab godhanii hirriiba irraa kaasan. Maaltu waa ta'e, maaltu waa ta'e, eessan naan deemtan, an ganaa waan takka hin fudhanne jee. Os maal fudhattaami gowwicha, hanga silaa waa fudhattu teessee asii hirriiba kee itti qabdee, hanga silaa agartee kana hunda fudhattee, agartee waan si ga'u fudhattee gabbaatee jiruu tee, mana kee ijaarrattee, makinaa bitattee, jiruu tee agartee miti waan si gaya umrii tee jiraattu ostee as rafu jirta. Gowwaa akka keetii agarre jedhanii qabanii dhiitanii gad darbanii jechuudha. Seenaan waan kanarraa fudhannu dhumtee jirti. Garuu gorsi hin dhumne, ganaa gorsi waan kanarraa barachuu qabnu. Maani ni beeytanii? Lo'looni san, calleen san ruuhee teenya. Egaa ruuhee teenya jechuudha. Khaznaan guddoon san jiruu addunyaa tanaa jechuudha. Ta nama shawwaddu gizee agarte. Egaa dahamniniif kun hojii teenya jechuudha. Hojii silaa dalagannee agartee akhiratti ittiin bashannannu jechuudha. Egaa deebii qoonqoo fi dhugaatiin san wanniidha. Fadhinnaa lubbuu jechuudha. Qoonqoo fi dhugaatiin san fadhinnaa lubbuu, nyaattee, dhuydee, quuftee, waan feete bashannantee kaa. Hirriibni kaa maal gaafattaa, hirriibni keessa jirru hirriiba agartee ibaadaa itti dhiisnee, Rabbi irraanfannee, fadhinnuma teenya godhannee hanga kaan kaflaa keessa jirru jechuudha. Egaa kana jechuudha. Yaa obboleeyyan kiyya, haa dammeeynu, haa dammeeynu. Seenaa tanarraa maal fudhannu? Waan guddoo fudhannaa jechuudha. Egaa guyyaa ruuhee nu keessaa baasan rabbi irji'uuni jechuu hin dandeenyu jechuudha. Egaa namni nu dhaga'u hin jiru guyyaa san jechuudha. Le'innoo lubbuu nurraa baatee jirti. Na deebisaa jechaa oltu namni si deebisu hin jiru. Egaa Rabbii waqtii nuu kanne tana, waqtii teenya tana agartee miti, ta qiimaan sii qaalii, nuti qiimaa isii hin beeyne tana agartee mi jee haa itti fayyadamnu. Yaa obboleeyyan kiyya, jiruu addunyaatis jiraadhu, dalagadhu, bubbee gali jee, waan agartee si feesisaa godhadhu, garuu daa'iman Rabbii kee si uume hin dagatin. Salaata kee waqtiin salaati, ibaadaa tee waqtiin godhi. Egaa salaata nuti gizee feene salaannu kana mee qoy, salaannu gizee fedhanii salaatu ni ta'a. Qoy mee egaa akka bar nama agartee miti hajji waqtii umraa dhaqee jechuu, bara hajji fardiidhaa miti, akkuma yaani kaa sunnaa miti jechuu. Hajjiin fardiidha. Hajjii tana kaatee jee soomana keessa nin godhee jette wayitaa itti sirraan qeebalamtu jechuu. Egaa saniifuu salaanni agartee shanan salaataa waqtiidhaan salaatu, waqtiidhaan yoo salaatte bareedaadha jechuudha. Rabbi biratti illee jaalatama. Ajriin isaatillee guddoo. Waqtiin isaa gizee dabarte yoo salaatte sirraan taqabbalamu salaanni kee. Yoo uzrii hin qabaatin jechuudha. Beekaa yoo dhiiste sirraan taqabbalamu salaanni kee. Yoo uzrii qabaatte, yoo rafu jiraatte, nama si kaasu dhabde, kana agartee miti sababa ni qabda jechuudha. Garuu beekaa akkanuma salaata dhiisanii gizee fedhanii salaatu sirraan taqabbalamu salaanni kee. Saniifuu salaata keenya shanan hanga nurra kaayame waqtiin haa salaannu, ibaadaa teenya haa jabeessinu, zikrii haa goonu, Rabbii keenya haa yaadannu. Akka agartee miti waajiba keenyallee goonee yoo duunellee agartee rahmata Rabbii eeggannu jechuu. Inshaallah Rabbi nuuf haa laaffisu, nu haa qajeelchu. Akka agartee viidiyoo kanarraa barnoota fudhatan abdiin qaba. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinu nageenyaaf turan isin jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Koomentii jala naa katabuun hin dagatinaa yaada keessan fi ammaasiis yoo isinitti tole like godhuun hin dagatinaa, share godha akka obboleeyyan keessan irraa fayyadaman. Inshaa Allah nu wajjin turtii gaarii isiniin jaa, maatii kiyya ta'a. Inshaa Allah hanga walitti deebinu jechuudha. Bye bye, Rabbi jechaan isin jaaladha.